Yaa leelloo yaa leellisee, leelloo koo yaa leelloo yaa leellisee, yaa leelloo yaa leellisee, leelloo koo yaa leelloo yaa leellisee. Sanaanis tole jetti, kaniinis kolfii jetti, maali mucayyoo Rabbi eebbise. Yaa leelloo yaa leellisee, leelloo koo yaa leelloo yaa leellisee, yaa leelloo yaa leellisee, leelloo koo yaa leelloo yaa leellisee. Raachuunis kolfii jetti. Isaanis kolfii jetti, maali mucayyoo Rabbi eebbise. Ee, calli kolfi kolfa fuddiisii maal godha dura otoo midhaan itti hin godhin. Maali? Yaanchiin takko saattariin. Maal jeen dhageenya dhugaa dubbachuudhaaf silkiin hojii godhutu. Silkii koo eenyutu 10 sii bilbilaa? Maal jettee? Silkii eenyutu 10 sii bilbilaa? Maal jettee akka namni natti koflu jira moo sitti boo? Maal na jettee boo balaan buute? Amma kofluu dadhabdee? Haa ani kofla 8 hin danda'a garuu ni beektaa raachuu. Maakii isaan dirqaman kolfisiisuu hin dandeettu bar. Ani ayyaachuu dirqamaa miti sagalee akka keetiitti. Qoosuu qabda isa kolfisiisuuf qoosuu qabda. Bakka intini kolfa isarraan tawaasa yeroo nama kolfu kolfuu sii barbaaddu isaan bira bilbilla ishii. Baqa isaan kottu naa kolfi naan jennaan Nan cinqin yeroo tokko kolfiif mee. Haga dachiin sochooftutti. Yeroo tokko kolfiif kolfi maalo. Rabbi irraa mangistii galatoomi haadhoo ko garmaamu tola foon haadha ko. Ya leelloo ya leellisee leelloo koo ya leelloo ya leellisee ya leelloo ya leellisee leelloo koo ya leelloo ya leellisee sanaanis tole jetti kaniinis kolfii jetti, maali mucayyoo Rabbi eebbise. Ya leelloo ya leellisee, leelloo koo ya leelloo ya leellisee, ya leelloo ya leellisee, leelloo koo ya leelloo ya leellisee. Raachuunis kolfii jetti, isaanis kolfii jetti, maali mucayyoo Rabbi eebbise. Gubannee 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 dhiyaatte. Tokkommoo maal ta'ee seeti? Tokkommoo maal ta'e? Sabboona ice cream. Haati manaansaa. Ice cream nyaadhu bakka ammoo siiti. Haati manaansaa ollaa bira jalaa deemti beektaa? Ushummaasa jedhan sana. Inum gorse hin jaallatammoo hiikuu dadhabe. Lakkiin deeminani maalan si harkaa hambisee? Maalan si harkaa hambisee dheeni. Bakka anum deemti. Eegdee eegdee deemti. Achiin booda guyyaa tokko katamaa deemeetu midhaan gurguree yeroo deebi'u shittoo biteefi. Kanaan abaabbala'e. Thank you. Kanaan abaabbaleen shittoo yeroon biteefi deemu እንግዲህ bakka namicha bira isin deemtu yaadeetu shittoo biteefi deeme. Achiin booda deemee mana jirti isheen bakka ammaa booda ollaa bira isin deeminii kunaan shittoo si biteera. Bakka shittoo si bitee giiftii koonaaf jedhee abaabbalee shittoo dibe beektaa. Isheen abbaa manaan shittoo dibu abbaa manaan shittoo dibee ba'e. Achiin booda isheen akkuma shittoo dibamtetti mucaa namicharraa fiqiriin qabeera. Dafii shittoo ishee agarsiisuuf mucaa bira deemte. Achi abbaa manaa yeroo deebi'u hin jirtu jaartiin. Shittoo dibattee deemteetti shittoo ishee sannasattee. Achiin booda baay'ee tabasaaceetu akkas jedhe. Eessa ooltee yaa kiminee natu maraate shittoo si dibee eka. Eessa ooltee yaa kiminee natu maraate. Haadha dhugaadha. Haadha. Isaan garuu ho'uma kee kofaltamoo nama waliin kofaltisa? Anaan duba kiyyaan kolfa. Wana na kolfisiisu argannaan. Bataam itti kolfa isaa irratti tukuratii goote. Maal barbaaddaati? Maal inni fedhiin keeti? Kolfa kiyyarra maal qabdaati maakii? Ani ma hin machisu namichi hin machisu. Ay, obli kan keetu bari nama waraana deemu bari. Sagalee kiyya maal haa godhu? Ana haasofnaan akkanuma. Ni beekami. Jiru bari. Nama waraana deemu jettee. Ee, sakkisee hoblu. Waraana kana jechuudha immoo maakii. Maaki. Ee, Ani Waraana waraanan deeman. Ishee waraanaa hojii hiddi xiyyaaf dhiirri kee waraanaa walitti walis seene akkatti laal. Gaariidha. Walis seene. Araarki keenya cabaa tasgabbaa'e lakkii ስሜት ተቆጣጠሪ። ተረጋጋይ ማሎ በእግዚአብሔር ማሎ ማሎ ተረጋጋይ። Harki keenya caba lakkii maaltu akkasii godhan tala በኢየሱስ Cabee bar ni cabee eega cabee booda turni turtee bara ogummaa akkana joosuni naan. Ani gad edda guyyaa wal barree kaasni ተረጋጋይ sin jedha nan dadhabe si arragaaga'uun dadhabe furu nan dadhabe si arragaaga'u. Obboleessa isaaniitu qabsootu dhabeeti saniif. Aaraa situ arragaaga'uu danda'a bara. Arragaaga'uun caaccaa. Ara akkamitti kun mangi araani akka mootummaatti mucaa kana arragaaga'uun kabbaadii natti fakkaata. Ay, haga qaamaan ol argitan akkanatti fakkaatutti isheen taragaaga'uu dandeettu. Ol arginan garuu hin taragaaga'u. Gasummaa giddiidha. Amma laal sarara dabaraa jirtana narraa abbaa mana kiyya dhiisaati. Garuu sarara qabdaa? Naa ooluun kolfe ante maali naa oolu waan sitti beeqabdaa maa kolfe. Eessa ooltee yaa kiminee natu maraate ishituu si dhibe. Shittoo si dhibee. Eessa ooltee kiminee natu maraate ishituu. Intini tokko immoo rakkise ante namicha tokko. Maali dhibaachi? Namicha tokkotu safara keenya gudii baay'ee jira siin hin jenne namichi wayi bakka haadha manaa namaa rakkise bakka dubartoonnis maal akka jedhuun maal akka tuqsiisuun hin beekamu otuma abbaa manaa qabanii isan didanii inumatti kennu. Bakka adeemu maal akka jedhuun hin beekamu namichi. Kanas hin deema dhaqna achis hin deema bakka safara guutuu waliin ga'ee dubartoota abbaa manaa qaban bira deema. Dubartoota maal akka tuqsiisuun beeku bakka gaafannaan bakka kottudha. Achi namichi fixee namichi kee fixee dubartoota safaraa hunduma waliin ga'eetu. Namu hin du'e hin du'e. Goonni sinum gaaf tokko num du'a miti goonni. Kaasiin jechaa jiran isaanii. Gisee kofalti sagalee ol kaasii namatti. Ayi ayi dhiifama. Jaa haadha manaa nama hundumaa safara keenya hundumaa waliin ga'eetu yaa'u goonnis gaaf tokko num dadhaba miti. Goonni kunis bakka num dadhabe hin du'e gaaf tokko. Du'e achiin booda warra du'aa jedhame. Warra du'aa jedhamee namichi tokko immoo namichi inni du'e sun haadha manaa isaa jalaa godhees amma warra du'aa namicha raatu kana nan deema moo nan hafa jedhe. Namni maal naan jedha deeme. Namni maal naan jedha. Nan deema cal jedheen taa'ee taazaba uummatan taazaba jedheetu. Yoo haadha manaa isaa jalaa dheeraa hin deeme bakka warra du'aa na fuudhee deeme. Deemetu taazaba. An ta'u manni hin bu'aa fi namichi wayii hin bu'aa fi haadhoo koo ati nama tokkoore keessaa baasee keessaa baasee nama gushuu. Atu si jaalataa jira ati dubbadhu. Boonsa. Maamaa naa quuqqatti. Aan kolfaan jira. Aan kolfaan maal naan jetta? Maal naan jette maaki? Oromiyaa nama jiru dubbisi. Oromiyaa? Biiftuu Oromiyaa. Maal jetti? Jaalalaan sirraa na qabetti. Homaa rakkoon hin jiru, inshaallah tsabaliidhaan sirraa baay'edhiin. Siif seensisuu? Maal naaf goote? Ay karaa nagaatiin ishee ba'a. አይ seensisi በእግዚአብሔር ቆይ seensisi ቆይ seensisi. Ni himatta. Raachee tokko immoo haati manaa isaa jalaa duute. ቆይ seensisi ishee kana seensisi. Maal ishee bu'ee beektaa Raachee? Maaluman godhaa, maaluman godhaa, maaluman godhaa jedhee akka hin taane booya. Haa fidhatu mee mucaan dura. Hiriyyaan isaa garaa isa nyaatee maal akka jedhanii beektaa? Jaaribe. Jeerri maal haasawuti? Jaaraan safuu eeggadha. Ati waan hundumaa safuu safuu hin jedhin tapha miti. Laa ilaaha illallah. Okay, mee Biiftuu Oromiyaa quxirii takka barreeffadhu siin galcha. Hmm? Okay, jara keenya maa ustan? Quxirii takka barreeffadhaa warri. Waan gaafiin qaba maakiyyaam, gaafiin kan jaalatame ana. Kan deebii deebisaa jirtu si maal jechuudha? An fedhii yoo qabaadhe intala kana naaf galchiin sin jedha. Ati maaliif akkanatti godhamtee naaf gaafachuu Raachee? Fedhii kee qofa laallaa, fedhii mucachii sanas hin ilaalla. Inni hin feeniif. Okay, you are democratic jechuudha. Yaa. Hin ta'u ka akkasitti. Hayyee. Maafi Maal morma na qabattanii akka isheen fuudhuu barbaaddan immoo maal yaadni keessan naaf hin gaddanu? Aadaa hin jenneen akkas. Black Diamond akkaawuntii kiyya dheengadda viidiyoo wayii gadhiiseefin ture, sanii booda na jalaa cufsiisan. Sanii fi akkaawuntii boonsaan fudhadheen ture. Inde akkaawuntii keessa jalaa cufsiisan moo? Ni na jalaa cufsiisan. Gixximii gixximii cufsiisanii? Guutuma permanently, guutuma guututti. Foonaadha ko. Garmaamuu tola. Garmaamu tola. Garmaamu tola. Maal goonu ree? Ay, homaan gootan, akkaawuntii biraan banadheen jira, nan dhufa isa. Akka isaan gastii galtee guyyum tokkoon kottattaa dhoko. Yaa, atis viidiyoo naaf dalagda jedhee yaada. Miqanyaa ko darbii ko naan jedha. Nan dalagda, hin dalagda jedhee yaada. Maaki, ati viidiyoo naaf hin dalagdu? Ana. Eh? No. Kun immoo hiika biraa qaba. Akka. Hiika biraa qaba. Raache gaafadhu, hiika biraa qaba. Koottudha, argitee hiika biraa qaba siin jenneen. Raachuu jaartii pirezidaantii maammeen argine maal taate isheen immoo eenyu isheen hin argine foonaadha ko. Okay. Maal dhageessan garuu, maal hin dhageenye mi? Taa'ee waa dhaga'ee jirra nu. Maal? Maaliif? Maal dhageessan? Maal dhageessan? Obboleettii tiyya isin garsiisuu ko. Oh, Yoo ama Maashaallah. Sagalee. Foozii. Garuu sa'a kana keessatti dhufuun ishee diina keetii malee obboleettii teetiin fakkaattu. Aboo, maal taate? Wallahi na zallamtee gaafa duraanii. No, zallamuu osoo hin ta'in sa'a hin taane keessatti dhufte saniif. No, na zallamtee jirta dhugaa, sagalee attishooti malee. Raachuu ni beekta. Raachuudha. Haati dhufuun natti tolee jira. Ay, warra soddaa maal taate? Soddaa. Na raacheen soddaa kenna. Soddaa. Kootu kaa qoy. Ay, soddaan. Ni sodaatti bara. Gabbarri keessa meeqa jedhi gaafa raachee. Indee, Raachuu tiriidantii Oromoo isaaf gabbara dhufa malee Raachuu gabbara. Tiriidantii Oromooti barreeffama. Akkuma aadaa Hindiitti jechuudha. Hindiin bar dhiirri gabbareen fudhu ni beekami gabbareen Hindii qashti. malee. Gabbara. Foon dhabe. Inni hin taane raachuun hin taane dhiisiinarra. Gabbai. Ati diina balbala cufi baasii balbala cufi kun hin taatu obboleettii keetis miti waakkadhuun yoo dandeette. Garmaamu tol Oromoo qoy uummata gaafata. Oromoo raachuun gabbara gaafachuu qaba moo gaafatamuu qaba? Gaafatamuu qaba. Akka dhuunfa sagalee jechuudha. Warri koomentiidhaan barreessu. Koomentiidhaan naa barreessaa. Tiriidantiin Oromoo gabbara gaafachuu qaba moo gaafatamuu qaba? Gaafatamuu qaba jechaadha uummanni. Garmaamu tola. Gaafatamuu qaba jira uummanni. Gaafatamu garmaamu tola. Gaafatamuu warri jettanii Gaafatamuu qaba jechaa jiru. dhugaa dubbachuudhaaf. Gaafatamuu qaba. Garmaamu tola. Garuu ati gaafattee ana hafuun qaba. Ani yoo gaafatamuu qaba moo gaafachuu qaba? Gaafatamuu qaba jira. Ansi deeggaree nama akkattee miiraache. Ati gaafatamuu qabda sin jedhee ati immoo gaafachuu qabda naan jette. Ay boonsaan boonsaa ani tiriidantii Oromooti ka antinaako isaako. Amma takka irra baasaatii dafaa deema. Dafaa. Maal? Ah, urjii. Urjiin kun mucaan urjiin kun baay'ee mucaan urjii jedhamtu kana maqaa ishee qabadheera baay'ee nan jaalattu. Guyyaa baay'ee arge. Urjiyyee. Urjii tuqxee. Tuqxee laal urjii jaalachuu qabda. Dirqama yoon jaalachuu qabda yoo isin si jaalatti jaaladhu. Amma wallee takka takka walli isaatiiti mana kana Mucaa urjii jedhamtu kana wanni karaa manaa dhaggeeffadha nan banaa nan cufadha mana kiyya. Dafa takka takka wallisaa. Maali mangistii keenya tizaazadha. Dafa takka takka. Hayyee urjiyyee qashtii koo tamiin urjiin ati urjiidhaan kolfuunaan an jaaladheen jira urjiin tamiin naaf fidime urjiyyee qashtii koo lubbuu jiruu koo Wallisiif. Wallisiif. Dhiiga koo. Walli urjiidha. Wallisiif. Sabboona. Thank you. Galatoo. Subscribe. Amma wallisaa gaa jira. Qabamte. Dafaa gaa dafaa bahuuf hin deema. Bakka ani nan ba'a ishii shaawushiin gaambulaashii hundumti keessan. Kun waan sifan ba'a bakka garuu ati akiraarraatii ummata kana ummata cinqa nu keessa dubbachuu. Atis guyyaa gaarii siif haa ta'u. Halkan gaarii jee guyyaa maali ani Ameerikaan jiru. Okay, bakka isinin jaaladha isinin kabaja. Nagaan bulaa warri bultan warri ooltan warri isinii bareegaan beeku bagu ooltan yaaboo naaf jiraadha isin jaaladha. Bye. Galanni kee hin dagatamu yaa harmee koos hin galuunamu qawwee kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee quufa kiyyaaf ofii gammaddee.